Alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota YouTube channel kiyya jalatti argamtan, welcome. Hordoftoota kiyya, baga nagaa keessa jiraattanii. Hundi keessanuu ashamaa, harka fuunee bakka jirtanitti, alaaf biyya keessa, xiqqaa guddaa osoo hin jira hin jenne, fayyaaf nagaan dhabinaa. Fayyaaf nagaa qabaatuun waan guddaadha. Egaa hordoftoota kiyya, viidiyoon kiyya kanarra isinii qabadhee dhufee nama komantii, warroota komantii jalatti barreessanii akkaataa siimii itti guutanoo waa'ee majjaanatiin wal qabatee shari'aadha, shari'aa sawaadha. Warroota Suudaa Arabiyaa keessa jiranii fi akkasuma warroota sawaa fayyadaman, ka gara biraa osoo hin taane sawaa fayyadama. Wantoonni nama viidiyoo nama irraa isin hojjechuuf deemu yookaan irraa dubbachuuf deemu waa'ee sawaati. Kanaafuu sawaa akkamitti kaardii guunnaa, akkamitti majjaana hiinaa warra jedhee komentii jalan na gaafatu jira. Kan beekne fi ka beekuu barbaadullee ni fayyada. Asumaan warri komentii barreessitan deebii isinii ta'a jedhee isinii qabadhee dhufe. Maaliif yoon komentii keessan ka barreessitan isinii deebisuu dhabeef, akka isinii galutti viidiyoo bal'inaan isinii hojjedhee isinitti agarsiisuu barbaade. Warroonni barachuu barbaadan, akkaataa majjaanaa kaardii guunnee maatii keenya kashaafa irratti gara biyyaa bilbiluun, ammallee viidiyoo intarneet illee riyaala 65n intarneeta fi bilbila daqiiqaa 120 isin hojjedhee jira. YouTube chaanala kiyya jala seenaa laala. Egaa hordoftoota kiyya, asumaan asaallee isinitti guddisu, gama viidiyoo dalaguutitti darba. Warroonni sawaa majjaana hidhatuu barbaadan, warroonni sawaa kaardii akkamitti guunnaa, akkamitti majjaana hiinaa naan jettan, asiin durallee viidiyoo isin hojjedhee jira. Viidiyoo kiyya keessa deematii laalaa. Wanta isin fayyadu irraan dhabdanii, ani waan beekurraa waan dhugaa ta'e isinii hojjedha. Insha Allah Rabbiin waan kijibaa nama dalaguu nun taasisinii. Nama waan dhugaa dalaguu, waan nama fayyadu, namnillee irraa fayyadee fayyadamee, nus waan beeynu namaa dabarsuu wayyaa. Warroonni YouTube channel dalagan, Oromoo kulli, yuutubaroota Oromoo kulli ilaallata. Kanaafuu wanti dhugaan siifillee gammachuudha, kan irraa fayyadamullee gammachuudha. Kanaafuu egaa gama shariyaa majjaana hidhuutitti dabarra asumaanii. Egaa hordoftoota kiyya. Ayyee, mana bilbilaa keenya keessa ni seenna. Iddoo xiyyaa kana na hordofaa. Egaa hordoftoota kiyya, iddoo xiyyaa tana. Okay, mana bilbilaa keessa eega seenne kokkobii tuyna. Kokkobii jechuun isa kana. Akkaataa kaardii itti guutan, kaardii sowaa, warroota haarawaaf ni fayyada, kan beekneef illee ni fayyada. Kokkobii lakkoofsa 1 5 5, ammallee kokkobii, iddoo xiyyaa kana ilaala, kokkobii lakkoofsa 1 5 5 kokkobii gootanii kaardii. An amma kaardii hin qabu, silaa kaardii itti irraa faaqeetiin itti guutee silaa isin agarsiisa. An amma kaardii waan hin qabneef, isinii gala haaluma salphaa nama hin dhibu. Kaardii keessan riyaala 20 bitattanii, kaardii amma kaardiin riyaala 20, 23, digdamii riyaala 3 achitti irraa muratanii, riyaala 20 kaardii keetiin bitattaa jechuudha. Eega kaardii riyaala 20 bitattee, 30 bitattee, 40, 50 bitattee, akka qabdutti sun akka fedhii keessanitti kaardii haga feetan itti guuchuu dandeettanii. Egaa kaardii irraa faayitan booda lakkoofsa kokkobii 1 5 5 kokkobii gootaniin booda lakkoofsa kaardii osoo hin dogongorre itti galchitanii, eega lakkoofsa kaardii itti galchitanii xumurtaniin booda massalaalii tuyxanii. Massalaaliin jechuun isa kana. Afaan Amaariffaatti illee massalaalima jedhama. Afaan biraan beeku. Massalaaliin isa kana. Lakkoofsa kaardii eegitti galchitanii xumurtanii jechuudha. Lakkoofsa kanatti aansitanii eegas okay gootanii guuttanii. Ani amma kaardii waan hin qabneef silaa guute isinitti agarsiisa. Haala kanaan kaardii itti guuttanii, eegaa amma lakkoofsa kana ni haqa. Gara majjaanatitti dabarra. Egaa kaardii guuttattanii geessitaniin booda amma lakkoofsa kana haa balleessu. Kalaas, amma balleessee jira. Amma kaardii guuttattanii geessitanii, ammallee kokkobii tuyxanii. Kokkobiin kokkobii isa kana, kokkobii jechuun isa kana, kokkobii tuqxanii 8 8 marraa 3 massalaalii tuqxanii iddoo xiyyaa kana, isa kana. Amma majjaana hidhatuuf deemtanii jechuudha. Majjaana hidhatuuf warroota hin gallee jettanii komantii jalatti barreessitaniif. Egaa haala kanaan kokkobii 8 yeroo 3 massalaalii gootanii booda okay tuqxan. Okay, amma asirratti na argitanii. Eega haala kanaan isinii fidee booda, haala kanaan eega isinii fidee, lakkoofsa 99 galchitan iddoo kanatti. Iddoo jalaa kanatti lakkoofsa 99 galchitan. Kun isinin mul'ata jedheetiin hin yaada, iddoo xiyyaa kana nama 99 galchaa. 99 galchitanii eegasii lakkoo iddoo send jedhu kana send itti gootanii jechuu. Isinitti mul'ata jedheetiin hin yaada, hordoftoota kiyya. Amma send godheetiin hin jira. Ayyee, eega lakkoofsa 99 send itti gootanii geessitanii, kunoo haaluma kanaan isinii dhufa. Itoophiyaa lakkoofsa 7 irratti riyaala 6n daqiiqaa 14, lakkoofsa 8 irratti riyaala 10n daqiiqaa 25. Amma isin maal gootan? Lakkoofsa 8 kana tuqxan. Birrii 6n hidhuu yoo barbaaddan, lakkoofsa 7 tuqxanii riyaala 6n hiitanii daqiiqaa 14 haasa'uu yoo barbaaddan, qoxxobee gizee fedhetti majjaan hidhee itti hidhadhaa yeroo jettan, daqiiqaa lakkoofsa 7 kana tuqxanii riyaala 6n daqiiqaa 14 hidhattanii maatii keessan biyyatti kashaafaa warra fayyadamu irratti. Baay'inaan namni keenya kashaafama fayyadama. Biyya keessatti namni intarneeta guutee moobaayilii guddaa fayyadamu hin jiru, nama tokko tokko malee. Keessumaayyuu harmeen keenya baadiyyaatti, magaalallee ta'ee, namni baay'inaan intarneeta guutee hin fayyadamu. Yani bilbila gurguddaa yoo akkana mana keessa fayyadaman malee, baay'inaan namni intarneeta gisee mara guutee itti fayyadamu waan hin jirreef, namni keenya irra caalaan kashaafaa fayyadama. Kashaafaa irratti namaa bilbiluuf immoo isin majjaan hidhatu isinii wayya. Guyyaa 3 turee, guyyaa 2 turee riyaala 6n hidhadhaa yoo jettan, lakkoofsa 7 kana tuqxanii daqiiqaa 14 hidhattanii gizee bilbilachuu barbaadanitti majjaan hiitanii dawwalachuu hin dandeettanii. Dhiifama, of duuba na jalaa deebi'eetiniin jira. Yoo turan nama jalaa of duuba deebi'a. Itti deebi'a. Kanaaf okay itti godha. Qoqqobii 8 8 bakka kanatti akkuma reeffititti itti deebi'eetini 99 9 yeroo 2 barreesse send itti godha. Okay, akkuma asirraa argitan kana yoo turan duuba nama jala of duuba nama jalaa deebi'a. Lakkoofsa 8 irratti galchitanii, nama lakkoofsa 8 irra galchee isin agarsiisa. Lakkoofsa 8 irra galchitanii riyaala 10n daqiiqaa 25 akkamitti hidhannaa yoo jettan, lakkoofsa 8 kana tuqxanii, lakkoofsa 8 isinin mul'ata. Kunoo lakkoofsa 8 jala tuqxanii awwala kokkophii 8 yeroo 3 kokkophii massalaalii gootanitti okay gootanii, eegasiin booda miseejii isiniif keessa seentanii isinii fidu kana keessa 99 tachi argitanii, eegasii miseejii kana isinii fida. Kunoo Itoophiyaa lakkoofsa 7 irratti, lakkoofsa 8 irratti kan itti guutuu barbaadde keessaa filadhu jedha. Ati 7 feete, 7 riyaala 6n daqiiqaa 14 feete, lakkoofsa 8 riyaala 10n daqiiqaa 25 feete, ka barbaadde irra tuqxaa. Amma isinitti argisiisuu fi lakkoofsa 8 kanarra tuqee send itti godha. Egaa an send itti godhe, lakkoofsa 1 galchii naan jedha. Lakkoofsa 1 galchii naan jedha. Ani birrii keessa waan hin qabneef, ani amma lakkoofsa 1 galchee send itti gochuu waan hin feeneef, gizee yeroo birrii itti guuttadhutti send godha. Amma birrii waan keessaa hin qabneef, bakka jalaa kanatti, bakka gadi aanu kanatti siixaniitiniin lakkoofsa 1 tuqxanii yeroo birrii itti guutan jechuudha. Lakkoofsa 1 tuqxaniitiniin iddoo xiyyaa kana lakkoofsa 1 galchitanii send itti gootanii riyaala 10 keessaa fudhateetiniin riyaala daqiiqaa 25 isinii kenna. Daqiiqaa 25 akka barbaaddanitti halkanii guyyaa bilbilachuun hin dandeettanii maatii keessaniif jechuudha. Kunoo asirratti daqiiqaa 25 hin mul'ata. Itoophiyaa guyyaa torbaaf riyaala 10 yoo qoxxobaan fayyadamu guyyaa torbaaf nama fayyada. Torbee tokkoof riyaala 10 kunoo iddoo xiyyaa kana isiniin mul'ata ta'een yaada. Daqiiqaa 25 riyaala 10n bareeda. Odoo daarektii guunnee bilbillee birrii 50nuu daqiiqaa muraasa haasofna. Afaan lama haasofnu jechuudha. Yaakiin majjaana kana yoo hiine akka fedha keenyatti keessumayyuu riyaala 35n osoo guunne daqiiqaa 80 akka barbaannetti ji'a tokko haasofnaa jechuudha. Okay, amma keessaa baheetiniin jira. Egaa hordoftoota kiyyaa meseejii illee isinitti argisiisa. Meseejii ani yeroo majjaana hidhu naa ergamu akka laaltanii itti fayyadamtanii irraa fayyadama isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyyaa ani amma gara meseejii seenee isin agarsiisa. Yeroo an majjaana hidhu risaalan kanaa dhufu Miseejii isallee dubbifattanii haaluma kan haaluma salphaan majjaana yeroo maraa hidhadhaatii majjaanatti fayyadamaa. Majjaana isinii wayyaa daarektii guuttanii hin bilbilinaa. Majjaana jechuun isa kana. Viidiyoo jalqabarraa hanga dhumaa sirriitti dhageeffadhaa yoo san isinii galaa warroonni irra nuu deebi'ii mee shariyaan akkamitti jettani kan deebii isiniif ta'a jedheetinii yaada. Egaa hordoftoota kiyya fayyaaf nagaan dhabinaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa tura. An amma miseejii yeroo ani sawa guutuu naa dhufutini isinitti argisiisa. Miseejii irra jechuudha. Kanaan min argitanii riyaala jahanii daqiiqaa 14 kun miseejii yeroo ani itti guutuu naa dhufu Riyaala jahaan daqiiqaa 14 kunoo daqiiqaa 14 isinitti mul'ata jedheetiin yaada. Kunoo riyaalli jaha kunoo Itoophiyaa riyaala riyaala Suudi Arabiyaa riyaala jahaan Itoophiyaa daqiiqaa 14 haasa'uu ni dandeenya jechuudha. Egaa kun Amaariffallee ni jira, Ingiliffallee ni jira akka barbaadanitti miseejii keessantanii dubbisuu hin dandeettanii. Majjaani jechuun haaluma kanaan fayyadamtanii kuni Arabiffaani. Arabiffaa warri as keessa jiraatee majjaana hiriyaa as keessaa qabu akka barbaadetti daqiiqaa dheeraa haasa'uu ni danda'a yookaan san caalu. Kun ammallee Amaariffaanii daqiiqaa 25 riyaala 10n kun Amaariffaan miseejiin isaa isa kana jechuudha. Miseejiin kun akka sirriitti isinitti mul'atu abdii qaba. Egaa hordoftoota kiyya miseejiin ani yeroo itti guutuu naa ergamu kana fakkaata. Ani yeroo baay'ee majjaan hidheetiniif gara maatii kiyyaa biyyaaf bilbilaa isinillee haala kanaan bilbiladha itti fayyadama isiniin jedha. Egaa ka biraa immoo afaan Arabii yeroo isin dhibe warroonni afaan Arabii hin beekne fi lakkoofsa warroota afaan Arabii hin beekneef jechuudha. Lakkoofsa itti galchitaniitiin gara afaan Ingiliffaatitti jijjiirattan isinitti argisiisa. Kun amma asirratti hin agartanii hordoftoota kiyya. Kuno afaan Arabii irra jira yoo dura afaan Arabii ani waan hin beekneef gara Ingiliffaatitti jijjiiradhee Arabii irra Ingiliffannaa salphata. Kuno 1390 kana gubbatti 900 barreessitanii 900 gubbatti barreessitanii jala gasiixanii bakka kanatti jala kanatti gasiixanii kunoo iddoo an amma waa barreessu kanatti messenger bakka jedhu kanatti bakka messenger kun bakka kanatti lakkoofsa 13 900 isa kana barreessitanii jechuudha. Iddoo xiyyaa kana laala. Xiyya yeroo irraa tuqamu kana haala salphaan akka isinii galuuf jechuudha. Akkasitti lakkoofsa 13 dhibba lakkoofsa 1390 kana itti achi ergitanii awwala Arabiffirra jira. Eegasi kunoo miseejii kana naa ergee jechuudha. Ani lakkoofsa kana itti achi ergee gubbarratti 900 barreessitanii jalatti 1390 barreessitanii eegasii eega isin lakkoofsa 1390 kanatti achi ergitanii miseejii isinii deebisa. Kuno Ingiliffarratti naa jijjiiree jechuudha. Akka Ingiliffarratti jijjiirattaniif haaluma kanaan isinii gale jedheetinii yaada. Ingiliffarratti jijjiiradhaatii itti fayyadamaa hordoftoota kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagayatti hordoftoota kiyya.